seexanni ruutaa keessaa bahe jechuudha. Akka jirutti deemee fiqiritti gale. Argitanitti hundi seexana sana inni kaan tsalootii godhe, inni kaan du'aayii godhe, inni kaan kadhannaa godhe ruutaa keessaa baasne makaraa keenya argine seexana guddaa tokko kiyaa baasne araarsine seexanichi lafa bu'aare dhaqiitii fiqiritti gale. Fiqirirra bu'e jechuudha. Amma fiqiritu waamamoo nan deema nagaa naqi mangadaasa wal siifaa qixxeessu maal goona warri ashqaabaxonni ishii immoo jechuudha. Warri ishee ashqaabaxanis ishee jaallattanis I don't care. Garuu waan sirrii dubbachuun dirqamadha. Okay? Isin waan jaallattanii waan jalateessanii waan miskiina maali jettanii miti bar dhugaa dubbachaa jirra. Miskiinummaa ishiitiyyuu kan kana ishee godhe. Miskiinummaa fi wallaalummaa ishiitu akkas ishee godhe. Sanuu ani akkas ta'e eegne ani maatii koo gargaaruu kabajame eebbi kiyyallee gahaa jira itti bar. Eebbi kiyyallee gahaa jira. Ani kabajame guddadhee maatii koo kabajee bakka osoo humaa tokko hin ta'in jireenya koo adeemsisuudha malee kun na mudata jedhee hin yaanne. Kun na mudata jedhee yaanne. Ishi namni eebbatti deemu waan talkaashaa akkasii akkamitti hojjeta? Namni kabaju maatii kabaju hiriyaasa kabaju akkamitti waan talkaashaa akkasii hojjetare? Akkamitti noormaalii ta'e waan kun achitti? Argitanii Fu'aad suni fiigaa dhufe eerpoortiitti ani sifaana humaa gochuu hin danda'u jedhe bara. Hammatee sossobee maal jedhe chaawachuu isaati natti fakkaata bara. Indeemti taana hin dhowwiina haa deemtu jedhe bara. Inni immoo indeemti taana hin dhowwiina haa deemtu. Ani kana booda sheefaana walitti deebi'uu hin danda'u. Inni sikkoo kan biraa qabateera aariidhaan deeme. Hunduu karaa akkanatti dheeratee deeme. Eenyutu lafatti hafe amma fiqirii hundarraa baate. Nan sirreessa itti. Ende akkamitti yaaddu isin akkamitti yaaddan? Beekumsaan yaadaa malee hubadhaa malee. Ende inna amma eenyuun komachuuf araaraman tiimiin xaqilaalaa walitti deebi'ee araaramee keekii muraa oole. Isheen garuu keessan jirtu. Geemii kan hojjetaa ture immoo isheedha. Geemichi immoo mataa ishiitti deebi'e. Argitanii? Kan ishee gubdeetu kan namaa sochoostii ni jedha. Kan fiqirin guggubate kan ruuttaa faa socho'aa oolee kun nyaatame hin bishaate. Waanuma ishee jaallattaniif osoo hin taane silaa nama jaallataniif koo dogoggora saayyuutti himu. Isin garuu waanuma jaallattaniif dafanaadhaan balleessaa ishee akkana liqimsitu. Tiifoozoon ishee jechuudha. Ana dhibe jaallattanii istanii I don't care garuu dubbachuun mirgadha waan ta'eef hin dubbanna. Dogoggora jiru jechuudha hin dubbanna. Warri dogoggora hin deeggarres jirtu. Isin baay'ee uqaatiin keessan taraqqaqeera jechuun beekumsi keessan fagaateera jechuudha. Warri dogoggora hin deeggarree dhugaa deeggartan. Waan sirriin namni hojjetu deeggartan. Waan sirriin taane immoo sirrii hin taane jedhama jechuudha. Obboleessi koo dogoggoreera taanaan waan obboleessa koo ta'eef ani itti himuun dhiisu. Sirrii miti kun jechuudha. Yoo akkas ta'e isin dhuguma nama jaallattu yuuti. Yoo akkana ta'e dhuguma nama jaallattu. Jala deemtanii dogoggora ishii osoo barreessaa fi turtanii duraanuu mucaan kun amma kana fagaattu. Maali? Waanuma jaallattaniif akka naashin dogoggortu naashin amma kana fagaattu innaa mucaan amma kana fagaattu innaa ni deemee jaalallee biraa qabatu innaa as deebitee Abrish ruuttaan fa hunduu araaraman innaa inni Fu'aad immoo jaalallee kan biraa fa isheen qur jettee akka muka baala hin qabne dhaabbattee hafte qophaa maalaa gooturee amma isa deemti. Kunoo afurichi qophaa ishee hambisaa ture kun furatee deemuuf maal goona? Kotati afaan bana ammas ashqaabaxoo ishee warri ashqaabaxan mana dhibanan I don't care. Namni kaayyoo qabu karoora qabu warra isaaf illee kabaja qabu akkasiin godhu minaaminte akkasiin godhu yookaan dhuguma fiilmiidha diraamaa dhadhamee immoo beekamee mata dureedhaan hin jalqabamne wantichi otoo diraamaadha fiilmiidha jedhamee duruma nutti himameera ta'e akka diraamota garaagaraa ilaallu akka jaalalakkuu meelaalaa hirkoo
osoo akkas ta'e Amaariffaanis waan ta'e jara sana maqaa isaanii to'ate okay rakkoo qabu. Garuu kuni isin dhugaadhattanii fiddanii kaatanii namni miidhamaa jirus dhugaadha jedhee ilaalaa ture booda geessanii fiilmiidha naata hin fudhatamu. Kanaaf eenyu miidhame isham eenyu balleesse isham eenyutu immoo itti miidhame. Ni kan shir jedhee keekii muree keekii wal gurshaa olee kaleessa Abrish fa araaramanii kolfi isaanii kolfi ishii deebii argitanii kolfi kolfi ruuttiyye deebi'e fuulli Abrishiyyees deebi'e abree fuulli abrees deebi'e nigiggirri saaqoo argitaniitu dubbii saaqa akkanumatti tolu. Ijoolleen isaan sun hundi isaanii akkuma koomadiitti kan isaanii hunduu deebi'e. Isaan waan balleessanii qaban daarii hin darbine daariif hojjechaa turan. Kan isaanii waan guban hin qabanii yeroo namni araaramu hin bu'an. Yeroo namni araaramu eerpoortiin deeman kan isaaniitti hin buune ka. Inde ani maaliifin kan daangaa kootti bu'an. Amma hiriyaan koo tokko wallaltee jaarsa shifaana wallaltee waan baay'een itoo ta'an jaarsa koo as kan isaanii sirreessuu dhaqamu. Qixxeetti hamma jaarsi koo beekeen osoo jireenya koottis hin darbiin osoo jireenyi koos hin jeeqamin waan naa danda'ame nan raawwadha. Waan naa danda'amuu fi waan narraa eegamu. You know itoo mana koon seenin itoo jireenya koon faaliin itoo rakkoo natti hin fidin. Kana yoo ta'e hiriyaa koo yoo ta'e biraan dhaabbadha. Garuu hamma mana koo seenutti hamma gaa'ila koo tuqutti rakkoon sun hamma mana keenyatti galutti no erichi rakkoo achi fide ofitti gashee taanaan maalan hojjedhe rakkoo maaliin hiikere. Naa gaashiyyeen hojii bareedduu hojjetanii araarsanii meerii utuu qonxoxaniiru ta'e daftee gadi jettee ala laaltee silaaltee miillatti kush jette malee saduu nan qaxxaamee itti bareeroo dhufaartu. Tiraafikiin naqabee bakka ugaan seenee gammadnee osoo as fiigaa jirruuti akka tiraafikiin naqaxxa'ee naashin jettu zama muuditi awwaaxxanuuree jedhu. Innaa baga araaramanii hundumtu baga hafee mata duree ilaaltanii warri boossan immoo mata duree ilaalina keessa isaa ilaalaa. Isin rakkoon keessan durumayyuu kanadha. Amma dhumaa lama dhaggeeffattanii bara waan fuulduruma isaa ilaaltanii murteessitu. Kun ayda imimmaan fa'aa ilaaltanii murtee warra murteessuudha barisiisu. Na bakka abdiin kutadhee itti fiqira. Abdiin kutadhee jireenyi koo hin sirra ta'ee yeroon asiinis ilaalu hin sirratu. So deemuu qaba. Maal goona reesh? Ilma dhiiraatti akkanatti hin qoosamu. Dhiiradha yoo ta'e mucaan sun dhuguma itti dhaga'amuu qaba. Warri dhiiraa immoo sanuu akka dubartii miti warri dhiiraa immoo baay'ee isaanitti dhaga'amu. Baay'ee jechuudha. Kabaja dhiirummaa isaaniitii fi aarsaaf godhu. An kanan beeka gaa isin immoo narra beektu kottaa shurshura.